Jechuudhaaf dhiirri anuu samiiraa gaafa diraa jedhu gaafa fuuchuudha jedhu seenaa koo isinitti himu gaafa samiiraa fuuchuu jedhu maal fa godhatu waanumti faaraan kun iyyuu muudii aanan fuudhe. Haadha manaa kootii wal lollee addaan baane illikiidha ijoolleen fuudhi naan jedhan. Ilmoo koo fudhattee badde jennaan fuudhii yooti fuute malee hin argamtu naan jedhan. Zanaa jedhii fuudhii ofirraa gati naan jedhan akka akkasii achumaan samiiratti jedha qalbii keessa na galteetti ani barsiisaa makiinaati makiinaan kayrootti barsiisa jara reedii kana jara aslii kana walitti qabeen barsiisa konkolaataa. Gaafadhaani waraaba waraabaatti ergaa aslii kana reedii kana abdii muktaar walitti qabeen makiinaa barsiisaa dubartoota keessaa immoo samiiraa kana intalli tokko jirti munaa jennaan dandua jedhe makiinaa ganama subii fudhee bahee makiinaa koo makiinaa oofuu barsiisa. Muallima jechuudha. Akka dhaa miti. Sana booda samiiratti ana gabbinaan taa miti re'an isiin gabbinaa teessee warri kaan lafa taa'u jarri aslii minaan achumaanan jaalladhe yaani bakka amalli isiinatti tolela. Amalli isiinatti tole shaarbii kana xamaxamattee deemti. Maluma malaanan waanan barbaadu barbaadu gaafadhe akkanaan dubartiin akkana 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 minaan bakka jedhaanuma daarii daarii tuun naannoo tuun naannoo namni harkaa buufattee oolte torbee tokko guutuun utuu hin gaafatin jaalala jechuudha. Jala taa'ee maal jedhee maal jedhee maal jedhee maal jedhee gaaf tokko gateenii waamee kee hin gatee deeme makiinaa jechuudha. Kottu jabaadhuuti deemuu fani barri koratti kottaa jedheen isii gatee deeme beeka. Siin dhufaa jirtu argaan gatee deeme. Natti dawwalti kaasuun dide natti dawwalti kaasuun dide. Borontamuu gana manaa dawwalti. Mubaarik kaleessa na gattee deemte maa rakkoo miti naan jette. Rakkoo jiramu maaliif na gattee deemte isaana jalaan kaastu si argaan jira minaamin tuusitti iyyuu deemte naan jette. Si fudhee deemuun barbaanneen jedheeni. Maaliif naan jettee rifatte? Rakkoon qabu garuu maaliif rakkoon qomaa hin naan. Akkas akkasii nama wayii janajjanta jedhanii jedhanii. Lakki bona wayii janajjanaan jiru an utuma janajjane immoo ati barsiisaa kooti maas si galchee naan jette. Laa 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 waan an jedheef an qaban jedheeni. Maa inni naan jette. Bakka nama hojii wal loluun barbaadu naan eenyuun naa achasii wal lolu fidi naan jette. Lakki boo fuuchuuf deemta naan jedhan hin jireen. Fuuchuuf deemta naan jedhani tokkoon si jiraata tokkoon na jiraata jedhan nan sodaadhe hin jireen. Haa ta'e liqiitti naa galteetti. Ani immoo xiiqiin jaalladha si fuudheeruma agarsiisuun barbaadan jireen. Isan dubbannaa garuu eenyuun nabbicha natti himetti. Akkasiin nama hin qabne bare mitiire. Jala bu'uu malee maal ta'e reebuu beekoo. Achuma dhaqee mana manaan fuuchuu jammaree dhaqee lan. Mana siin miilaan deemtu dhaqee mana fuuldura dhaabadhe yoo siin gadi hin baane hin deemamu. Achuma langaa jala sinii bu'ee. Dawwachuun dubbisuun makiinaa keessatti utaalanii maddii dhungachuun bilbila maatii keetii kenni jechuun jammarame. Akkuma taane taane egaa akkuma taane taane goone waan dawwallee ni kaayidhannee fudhannee gallee jechuudha. Warabbal kaaba akkasi. Kijibee daa'idha. Doofaan eessaa beekuun isatu beekamu isatu beekamu natu beeka. Hoolaan rabbiin of godhee konkaa konkummaa leenjifamee namatti nama ta'a. Qabiloo hin godha. Kijiba. Naafii ofiin jedha deemte tech mana kana hin maxxantu ati. Joonji maal abbaa elektirikii irratti keesse moo waa'ee kooti situ beeka moo an tokko tokko miti lama sadiin fuudhe man. Waa'ee kootii beektaa ati dayyuusa eegee citaa hin salaxxantu kaati ati isa umrii guutuu dubartii arrabsaa fuudhee akkana jennaan immoo xiqqoo dhaqxee dubartii arrabsitee arrabsitee fuutee illee arrabsitee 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 ittiin fuutee arrabsitee ittiin jiraachifte akkasitti hin bakkaan nama akka keetii dadhabne. Nama akkana dadhabne amma. Maa inni muudiin baradha jedhee wallaalaan hoolaan jechuudha. Hish qoshaasha jedhee diqqoo fudhatee galee kee ammas okkee arrabseen fuudhee kanaafuu arrabsaa yoon jiraadhe umrii dheeraa na wajjin jiraatte jedhee diqqaa arrabsaa hoolaan. Obboleettoo dubartiin qaxaqaxamuu jaallatti arrabsamuu hin jaallattu. Si galee du'een bada malee samiiraatti hin bu'u. Guyyaa tokko arrabsee hin beeku. Kabalee beeka garuu kabaluu isa kam. Inuman irra deemee beeka kayrootti warabbal kaaba. Irra hin deeme takkaa tokko nan himattu garuu inni isin himattu arraban guyyaa tokko arrabse wayii jira. Aaree sana na himatti teesse teesse. Isan irra deemee girmimmeessee fixe takkaa na himattee hin beektu obboleetti. Dubartii arraban barbaaddu. Gaafa jabaate jira miti. Gaafa siin ibidda sitti qabsiiftee keessaa danfee minaamin. Na qabaa na gadhiisaa jettu jira dubartiin. Dhugaan sin itti himaan. Dhahi jennaan immoo diqqoo ulee akkoo keetii fudhattee itti baata. Kana miti. Akka itti garafe rabbi naaf dhiisu. Nan garafe miti warra balqaabaa yeroo jalqabaatiif garafeera. Sakanni jetti. Sheexana wayiitti galee badee cimaan kun guyyaa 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 sana qofa wal rukunne isinis taaggaluu barbaaddeetti jalqaba. Teestaadhaan lafatti dhaatee dhiqqoo ajjeessa ilmoo nama. Akkasii jechuun rukuttaa yaali bakka dhanna ija siin miine dirmammoo ittiin finne kan isin cabdeen jalaan miidhamne wayii dhaheera jechuudha. Kanaaf abbaa jaalala kanaaf kan jedhama. Balaa kee kana hunda jechuudha namarra gaxee intilaa ta'e xiiqiitti galeera amma waa'ee keeti yaali moodel. Illikiitti nagalchanii kaan tuttuqanii. Tuttuqanii waan ta'an nagalchanii waa'eedhuma keetii kana uummanni. Xiiqiitti nagalchanii. Nama si jaallataa jiru jira moo akkam na arrabsan sababii keetii sila. Fakkaata gaa. Atoo nama si jaallataa jiru jira waltan si araarsaa wal loltanii dhuftee Yakki hin jiru. adda baafanne singilii ta'u. Maal egaa? Adda baafanne moo adda hin baafanne ree? Rakkoon jiru maa inni beektaa mana kanatti bilookii waan jedhamu akka nama bilookee namni bilookee 8,000 akka inni ga'e hin beekanu beektaa. Nama 8,000 guutuu akka bilookee jiru hin beekanu. Gaafa bilookaman baru waliin arginu immoo salaamu alaikum nama bilookee hin baasu. Yaa hoolaa deemi bakka biraatti nama rabsi an nama bash bash guyyaatti fooloo 5,000 6,000 argataa oolan ofiin. Dhageesse gaafa bilookamte isii gala qoy hunda keessan bilookii kee hin baasa. Bilookii waan hin ta'e sin agarsiisa. Dayyuusa eegee qamaacaa mana kanatti kan arrabni hin jirre maaliif beektaa? Wallaahi humnaani malee tolaani miti. Humnaanan mana kana arraba balleesse. Dayyuus deemi intinaa jala nama barreessite barte jala dhaqi barreessi. Moodeel Wayyee siif jecha mul'uus na godhan. bootaan kenniif ni feeta. Xiiqiin siin qabnee garuu xiiqii wayii miira wayii keessa miira wayii keessa hin gallee ati miira keessa hin galee bar. Anuu galee hin deebi'e bar. Hin deebiin wallaahi hin deebiin. Inuma hin deebi'amu uummata kanaaf jecha. Inuma hin deebiin nasiin jedhe. Ishee. Bakka. Hin deebiin. Xiiqii keessanii jennaan. Xiiqii keessanii jennaan immoo waan biraa deemuu deema. Insha Allah. Illikiitti nu galchitan na arrabsitanii. Saa. Nagaa jirta miti ati. Naa barreessi ishii keessaan. Chao. Naa barreessi ammoo. Sin barbaada. Akkas. Yeroo gaarii qabaadha. Galatoo.